Idduma fuula koo hunda jimlaadhaan dhungachuudha dura. Riyyee koo, oo koo. Goote fiqireedhaan wayya ishii. Qalbii kee si fayyiseera agaati qalbii kun na fayyisi malee. Daddabii koo. Ati yoo bilxii taate maal itti seete qalala. Fiqireedhaan wayya ishii waan hundumtaati immoo waan hundumu qabsoo goota bubuqqisii irra marsii goota. Fiqiriin akkas hin ta'u barmaaki. Fiqiriin akkas hin ta'u maaki. Ila akkam godhu seeta seeta. Akkam godhuu qabda seete. Safuudha. Ikkoo safuudha garuu sittan hima qoyi. Si moo'eetiin jira ammas. Ee namoota itti rakkoo hin qabu na qaxxata. Garuu akkam gochuu qabda seete ila. Waan hundumaa qabsoo gochuu booskii miti waan hundumaaf bar booskii miti waan naan maakisha. Akkam goota seete amma fakkeenyaaf akkasitti. Inni ani hin argine miti asirratti chippistiikiin jira. Kaza amma akkasitti raachuu koo akkamii hojiirraa dhuftee raachuu koo naanitti asis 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 naan dhungachuudha dura fiqiriitti kennita dura. Maaliif hojii dadhabeen dhufa waan baay'ee jira. Naayyee san booda. Idduma fuula koo hunda jimlaadhaan dhungachuudha dura singii. Jimlaadhaan maaliif seete dadhabee dhufa amma fakkeenyaaf hojiidhaa dadhabee dhufa aara galfachuu qaba. Idda fiqiriitti kennitee riilaaks godha miti inni alamii argee sila. Edda riilaaks godhee booda maal jettee gaafatta seete. Raachuu koo maalini timaatima si tuqee tiishartii shamiizii kee timaatima si Kun laa namni akkasii sun kun dhiisi. Kuni fiqirii miti. Diimaa diimaa si tuqee maali osoo ani shaabbisii guddaa kan arguu diimaa diimaa Ikkoo beekaa namni akkasitti akkasii gaafatta. jirra. Books maaliin si dha'an? Garuu safuudha bar dhiira dha'uun. Sin dha'u garuu nin aara. Ikkoo aaruun aaruun immoo bultiin ta'u qashti ani si gorsaan jira baraan gafa keetti Sin dha'u dhagaye. ma Waan akkam baay'een dubara waan kee baay'een dubbise ani dhiira akkam safuudha lafaa kunis. lafaa ka'een miti bar lafaa ka'een miti kan kan hunda sitti maaru dubbiseera waan baay'een Ati beeka maa aarta sin dha'u sin jechuun Qashirii ko ookoo uffay daddabii ko bareedduu ko ookoo sukkuree ko isho sukkureen immoo maalidha? Yesus fiqirii keessan soddaa ko ookoo zinjibila ko ookoo malaaxaa ko fiqirii ko ookoo abbaa duulaa ko foon haadha ko naas xaqqoruuf miti. Abbaa duulaa abbaa duulaa uummanni hin jaalatu abbaa duulaa koo naan jetta naas xaqqoruuf. Shawicha ko ookoo soddaa ko ookoo damma ko ookoo bareedaa ko isho xobbee ko usho እንተ ምንድን ነው እሹ singilii ko inni bashi singilii miti ani ammaa booda riyyee ko ooko konkaa ko ooko kan keessan ta'u malee maalis ta'u foon haadha ko kan keessan ta'u malee ani maalis ta'u kororimaa ko uffee isheen kun liyyuudhaan liyyuu ko ooko lubbuu ko mbi isho Abbaa warra eeji abbaa warraa miti. Amboo ko amboo ko amboo ko dhakan rigaa kasalaa foon haadha ko fattee ko ooko veeyit ko ooko saree ko ooko xiyyitii ko ooko qimamii ko ooko foon haadha ko sagaxee ko ooko haa ta'u maal goona lubbuu ko ooko paayinaapilii ko ooko shanee ko ooko na hudhee na hudhe maali maa walas taqqorraa otoon jiraadhee wayyo otoon jiraadhee akkas isin isin faana taphadhee wayyo maali maa du'a naa hawwitu jarjartuu ko ooko baga naan jette isa kan jarjartuu ko jette baga naan jette foon haadha ko baga naan maa walas taqqorraa pippii ko jedha tokkommoo pippii si haadha raatu haadha. Badhaadhina. Maakii maa akkas bareeddaati garuu? Galatoon. No, ayi Oromummaa. gaaffii. Oromummaadha. Maali Oromoo baay'ee jira miti dubartoota Oromoo baay'ee jira miti kan kee maaf addatti? Akkana jeen dhiisii dhiisii hundi keenya ni bareedna. Mikitu naa sirriitu. Kan kee maaliif addatti? Hin beekne. Ija keetirraa ta'uu danda'a. Mee dhuguu bishaan dhuguu. Na hayyamsiisteeti oo dubbiin Ayi. akkamisaa dhugi dhugi. Ayi dhiidhii keessan ilaalta kaa Laa maalidha? mucaan ka ajaa'ibaati harka ajaa'iba. Guys push godha. Dhugdee Ee dabaluu. itti dabali. Akka wattaaddaratti miti gaa akka waddaa akka wattaaddaratti hin dhugin. Itti dabali naan gagaga. Amma moo'emuuf deemna natti fakkaate moo'emnee jirra already. Moo'emnee jirra. Guys push godha. Abbaa manaa kootiiti. Warri keessaa natti barreessitan hin barreessina. Sitti bakka lakkoofsa nan ergaa fi waliin haasa'uu jammarraa rabbi jedha. Asitti seera guutii bayi. Fiqiriis ka maqaa birnu meeriyyee jette laa sadaffaa. ايه ما في مشكلة فكر እስከ መቃብር ፍቅር እስከ መቃብር ፍቅር እስከ መቃብር Akkana miti akkana miti. Numeeriyyee fiqir iska maqaabir. Numeeriyyee fiqir iska maqaabir. Yeroo sadii shan siin godhu. ቅጣትን ኩማን ሲጀልቀብ ማን ሲጅረት Hoo kanaan immoo sitti bareeduu didee immoo tarii immoo jedheetani sammaatiin. አምራ ቀየረ ዱኩን ይበሬ Ayyee. Amma hoo isa gurraacha tuffattu uffaddanis. Amma hoo ወላሂ አባዱላ ሲፈኬጀ ከብራ ቀየ ወላሂ Uffanni hin jiru maal? Waan ati itti nan didaa dhageen xalaba malee. Isa kanaan natti filatti. ايوه خلاص انا ከነበረ Ayyee. Qalbii kee si fayyiseera agaati qalbii kun na fayyisi malee. Ati dhaqii geeddaradhu kottu. Suuraa babaasii kottu. ቆይ tokko Qixaaxii tokko fa'a. garuu namoota ወላሂ ገይር ኢንሻአላህ Maal si dhibe? Maal si dhibe? Dhaqi qayyaradhu hin qabu ni kabaa Gara laafa. Maali? Wal fakkaanne cufaa bari kiyya kinoo asirraan adii qaban argitu. Maal jedha joon isa kana miti inni tokko. Kan biraa jira. Kan gaafa jira. Hin qamaa jedhe my my love is kan jedhu wayii ofirraa kan qabu. Mee uffannaa laan kan biraa uffadhe shan biraa uffadhe. Looba hin jedhu yaa qabu. Nan dhaabadhamu. Na laallataa itti addallee. Qaala millisii gochaa jirru maal isaa akkana akkanatti dandeenya maanni dubbii haasaa jirra marii irra jirra. Akkamitti taa'etti? Ha? Akkana? Ee ati akka kana. Asii. Akkanatti godhuma inni reference jechuun akkanatti taa'e. Disee achi siqii taanaan. Disee achi siqii taanaan hin taa'inaan hin jennee.